Yooyyaa ashamaa harka fuunee hordoftoota keenyaa nagaan keenya bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Mata duree gaaddidduu lola kaabaa fi muddamaa Abiyyi Ahmad jedhuun marii gaggeessuuf dhiyaannee jirra. Marii tana kan waliin tolchu waayila kiyya ittaanaadha. Ittaana baga nagaan waliin deebinu. Akkam jirta milkeessaa baga deebinee wal argine. Ayyee nagaa ta'ii. Egaa mata duree kana jalatti gaaddidduu lola kaabaa jennee kan fudhannee fi muddamaa Abiyyi keessa jiru irraa dubbachuuf bakka sadan tokkotti cabsineet irraa dubbannaa. Jalqabarraa gidduu kana keessa lolli eegalee jira. Lolli keessattuu gara daangaa Affaariif Tigraay gidduutti lolli eegalee jira. Lola sana ka'umsa dubbii fi hiikoo isaarraa gadi qabnee dubbanna. Lammaffaa irratti kutaa lammaffaa keessatti immoo marii biltsiginnaan humnoota Oromoo gidduu waliin marii gaggeesseera jedhee olola garaagaraa oofaa jira. Humnoota Oromoo faanaa marii tolfataan jiraan jedhu sadarkaa dhaabaatti murteeffatee Oromiyaa keessa waan kana deemaa jira bal'inaanii. Sanarrattis waboon ibsa kennee jira. Maaltu ta'aa jiraan jedhu sanas irraa dubbanna. Dhumarra immoo barbaachisummaa olola waraanaa Abiyyi olola waraanaa kana baay'ee barbaada. Haa ta'u malee immoo sodaa gurguddaas immoo akka qabu ragaan keessaa nu qaqqabee jiru. Gama tokkoon ololli waraanaa barbaachisaadha. Gama kaaniin sodaatu jira. Suni maaliif akkas ta'aa an jedhu irraa dubbannaa. Gadhumaatti nu waliin turaa isiniin jennaa. Daqiiqaa muraasa wayii barfannees waan dhufneef nuuf kalchaa isiniin jennaa. Gamanumaa gara kutaa tokkoffaa marii keenyaatti ceenaa. Egaa gidduu kana lolli gara kaabaatti jalqabee jira ittaana. Lola sana akkamitti eegalee waan jedhu hin dubbannaa. Haa ta'u malee ibsi naannoo Affaarirraa kennameera. Naannoon Tigraayis ibsa kenneera. Lameenuu ibsa gurguddaa kennaniiru. Gama mootummaa federaalaa isa jedhamu isa Abiyyirraa kallattiin kennamuu baatus Getaachoo Raddaarraa ibsi kennameera. Lolli gaggeeffameera jechuudha. Egaa gara waa'ee lola kanaa kallattiin lolichi sun maal ture an jedhu seenuurraa akkamitti eegale wanni kun ka'umsi isaa maayinni akkamitti ilaalla ka'umsa madda wal dhabdee akka haaraatti amma eegalaa jiru kana jechuudha. Akka haaraatti lolli eegaleera. Lolli kun ka'umsi isaa maayinni maaliif immoo naannoo karaa Affaar eegale? Inni ammaa kun achirraa yoo eegalle wayyaa ati eegalii boodarran itti dhufaa. Ka'umsa isaarraa eessaa dhufe wanni kun akkamitti eegale an jedhu irraa nu dubbatu. Ayyee galatoomii milkeessaa. Akkuma namuu arguu danda'u lolli amma jalqabee itti fufiinsa lola Tigraay isa bara 2020 amma 2022tti lolame walta'iinsa Pretooriyaa irratti mallatteeffameeni akka dhukaasni dhaabatu kan taasifame sana itti fufiinsa isaa ta'uu isaati jechuudha. Lola sana kan dhaabsisee waliigaltee Pretooriyaa akka inni ta'e hin beekama. Wanti Pretooriyaan ragaadhaan waraqatarra kaa'ee qaama lamaanuu mallatteessise garuu waggoota 3 darban kana keessa hojiirra ooluu hin danda'amu. Gama lamaanuutiinuu wanti baay'ee hojiirra oole hin jiru garuu gammi lamaanuu aara galfachuu waan barbaade fakkaata. Carraa sana fayyadamuudhaanii keessumatti immoo gama Abiyyiin waliigalteen Pretooriyaa akka inni hojiirra hin oolle miilla jalaa deemaa akka inni dhufe dhumarratti gaafa wantichi homaa abdii dhabu ofuma isaatiiyyuu torban darbe kana gadi ba'ee Pretooriyaa wanti jedhamu hin jiru jedhee ofuma isaatiiyyuu labseera. Isa kana afaan Amaaraatiin dubbachuun keenya yaadatama.
nuyi Pretoria waan jedhamu namoota lamaan sadan tokko wajjin mallatteessine isaan immoo dhufanii nutti galanii 4 kiiloodhaa xibsii nyaataa jiru. Homaa wanti nuyi haasofnu hin jiru. Pretoria wanti jedhamu jedhee fixeeran. Kanaaf Pretoria wanti jedhamu Tigraay amma waan wawwaachaa jiraatus Pretoria wanti jedhamu du'eera jechuudha. Walii galtee waraana sana dhaabe du'eera qabatamaatti. Kanaan duras Pretoria lubbuudhaan jiraayii jennee gaafataa turre sababiin isaa wanti Pretoria irra dhaabbatu tokko birmadummaa Tigraay deebisiisuu kan jedhudha. Birmadummaa Tigraay deebisiisuu kan jedhuun wal cinaatti garuu meeshaa hiikkachuu kan jedhutu jira. Gama Tigraayiin meeshaa hiikkachuu kan jedhamutu jira. Wanti sadaffaa waan sanaa hojii walitti hidhamee jiru wanti kun lamaanuu yeroo wal fakkaataatti taasifamaadha. Bifa nageenya Tigraay eegsiseen wabii nageenya Tigraayiif bifa kenneenitu qawween lafa kaa'ama. Yeruma sana immoo birmadummaan Tigraay hin deebi'a. Maal jechuudha birmadummaan Tigraay? Lafi Tigraay irraa fudhatame lixa Tigraay hin deebi'a. Uummanni buqqa'ee iddoo isaatti deebi'a. Lixi Tigraay bulchiinsa Tigraay jalatti deebi'a jechuudha. Bulchiinsi sun egaa bulchiinsa yeroo ce'umsaa jedhamee kan Pretooriyaadhaan ijaarame sana jechuudha. Kun akka hin taaneef Abiy fuudhee Koloneel Dammaqee fa'aa ijaaree lixa Tigraay jabaadhaas namni sin hirkaa fudhatu hin jiru jedhee biiroo ijaaree fi Tekezezeb jedhee loltuu ijaaree fi dhoksaadhaan kan mootummaan hin beekne bajata kennee fi jira. Amma immoo Dammaqeen akka haasa'aa jirutti mootummaa dhumtuu ifaan ifatti bajata nuu qabeera waan jedhudha. Kanaaf wanti Pretoria jedhamu du'eera kan jennu tokko kanarra dhaabbanneeti. Lammaffaa qaamni Pretoria Abiyyi wajjiniin mallatteesse TPLF-dha yookaan Abuut Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraay sun eenyummaa seeraa akka dhabuuf gama boordii filannoo kan Abiyyiin akka inni haqamu taasifameera. Propagandaan lolaas dhaaba kanarratti akka banamu taasifameera. Gidduu kana egaa hundumti keenya akka dhageenye yoo Abuut bade malee jireenyumti iyyuu hin jiru kan jedhu Biraanuu Faana haasa'aa turan. Itoophiyaan nagaan argattuudha egaa Itoophiyaa isaan jedhan suni Abiyyi jechuudha. Abiyyi nagaan argattu nagaan argatu yoo Abuut bade malee. Amma egaa eessaa dhufe waraanni kun yoo jette wanti sun abdii dhabuusaarraa du'uusaarraa kan ka'etu gara waraanaatti deebi'uun dhufe jechuudha. Waraana Tigraay kan dhaabsise Pretoria yoo ta'e Pretoriyaan du'uuni gara waraanaatti deebi'uu fidaa jechuudha. Sababiin isaa humnoonni Tigraay akkuma hidhatanitti jiru. Sababiin isaa nageenyi keenya bifa mirkanaadhaan hin eegamne kan jedhu Tigraay waan qabuufi meeshaa inni lafa kaa'ee baay'ee daangeffamaadha. Kanaaf meeshaa hidhatee jira. Loltoonnis hammi ta'ee irraa cabanii gara Affaaritti Abiyyi wajjin walii galanii dhaabbatan malee garri caalaansaa Tigraayuma keessa jira jechuudha. Kanaaf loltoota TDF irraa cabanii Tigraay keessaa ba'anii gara Affaar deeman sana garuu xiyyeeffannaa keessa gashachuutu barbaachisaadha milkeessa. Sababiin isaa lolli amma jalqabame kuni akka amma argaa jirrutti bifisaa isa duraarraa baay'ee addadha. Tokkoffaa maaliif karaa Affaar jalqabee kan itti jettu ji'oogiraafiin lola sanaa agarsiiftuun isaa dhalateera jechuudha. Akka kanaan duraa naannoo Amaaraarraan dhaqanii Tigraayin loluuni qabatamaatti waan hin danda'amne ta'aa jira jechuudha. Keessumatti loltuu lafarraan bobbaaftee naannoo Amaaraa keessa dabartee yookaan immoo dajanaachinno dajanii keenyadha Amaarri inni Abiy jedhe sun qabatamaatti lafarraa badeera amma hin jiru. Dajaniin Abiyyi naannoo Amaaraatii qabu hin jiru. Kaleessa dhaqee jaarsolii wayii walitti qabee na badhaasaniiru jedhee gamoo Faasil keessa ture. Sanas jarritti ga'isaa turaniiru. Haa ta'uuti ji'oogiraafiin lolichaa amma kallattiinsaa keessumatti gama loltuu lafarra deemuutiin loltuu nama lafarra adeemee dhaqee lola bobbaasuutiin naannoo Amaaraa keessa dhaabbatanii yookaan naannoo Amaaraa keessa darbanii dhaqanii Tigraayin loluuni wanta hin danda'amne ta'uu akeekeera wanti gidduu kana. Lammaffaa maaliif Affaar irraan jalqabe kan jedhu kan agarsiisu TDF'n lola yookaan wal dhabdee keessa isaaniitti dhalateeni akkamitti gara fuulduraatti deemti Tigraay kan jedhuun wal dhabdeen hammi ta'e keessa jira ture. Sanarraan kan ka'e humnoonni garri caalaanii Abuutii wajjin walii galanii ibsa baasuun isaanii yaadatama. Nuyi
ajaja Finfinneedhaa dhufu tun ta'ini birmadummaa Tigraay bifa eegsiseen gara fuulduraatti deemnaa yeroo jedhan gamni hafan immoo akkaataan nu itti deemaa jirru Abiyyii fi humnoota Abiyyi wajjin hojjetan irratti humneessa waan ta'eef hin barbaannu kan jedhuuni lolli dhalatee kanaan Geetaachoon aangoo irraa akka ari'atame yaadatama. Loltoonni suni Geetaachoo fa'aa Tsaadqaan fa'aa wajjiniin walii galuudhaan gara Affaaritti deemanii buufata Abiyyi tolchee fi akkuma ifaan ifatti jarri warri Tsaadqaan fa'aanis dubbatanii Abiyyitu mindaa kaffalaa jira loltoota Tigraay kanaa fi baay'ee wanta nama ajaa'ibudha. Meeshaa gurguddaa hidhachiisaa jira. Kanaaf lafa Affaar keessa taa'aniitu Tigraayinii tuttuqaa turan jechuudha. Amma gidduu kana immoo gara lola fuulleetti wanta nama geessuu danda'u eegalan. Kana duwwaa miti. Guyyaa tokko dura halkan humnoonni Abiy dirooniidhaan dhaqanii TDF irratti akka isaanii lola banan TDF-nii fi mootummaan ce'umsaa Tigraay sun beeksisanii jiru. Kanaaf bifti lolaa amma dhalachaa jiru waan lama keessaa tokko ta'aa jechuudha. Akka amma agarraa jirru kanatti. Tokkoffaa yookaan warruma amma jiran kana Tigraay gidduutti lolli akka ta'u taasifamee kallattii Affaariin lolli geggeeffamee humnoonni Tigraay kana keessa yennaa waan dadhaban ta'e irra aantummaa yoo warri Abiyyi deeggaru argatanii kana booddeedhaan humnoonni kallattiidhaan Abiyyiin ajajaman yookaan immoo loltoonni biraanuu fa'aa dhaquu danda'u kan jedhudha amma wanti isaan agarsiisaa jiran. Yookaan immoo lolli kun gamuma sanaan fuulleetti loltoota kan Abiyyii fi kan Tigraay dabalatee warra kan Tigraayis dabalatee iskeelii kana caalaa ta'e as ba'uu danda'a jechuudha. Wantoota kana lamaan keessaa tokko ta'a. Egaa yoo akkas ta'e lolli naannoo isa duraa kana yoo ta'e jechuun loltoota Tigraay keessaa TDF irraa cabanii gara Affaaritti ba'anii fi TDF isa Tigraay keessaa birmadummaa uummata kootii eegsee lola jedhu gidduutti lolli itti fufa yennaa ta'e bifi lolaa Tigraayin keessa jiru kan naannoo Amaaraatii fi kan naannoo Oromiyaa wajjin waan wal fakkaatuun garuu iskeeliinsaa kan ol ka'e ta'etu deemsifamaa jechuudha. Akka kaalkuleeshinii Abiyyiitti. Yoommoo jarri kan dadhabaniif ta'e maasaarra dhiyaasaa innumtuu dhaqee jara loluu danda'a jechuudha. Kanaaf amma wanti jiru wantoota kallattii lolli amma jiru agarsiise kanadha jechuudha. Akka naa galutti ji'oogiraafiin isaas kan jijjiirameef sababa kanaafi akkaataa itti lolli kun qindeeffamus kan inni jijjiirameef sababa kanaaf natti fakkaata. Baay'ee galatoomii waanuma muraasa xiqqootti dabaluu fi waan nateette hunda isaa fudhee tananii egaa waliigaltee Piriitooriyaa Abiyyi cabeera jedhee labse paarlamaa irratti gidduu darbe labsee du'eera namoonni isa mallatteessan immoo luka koo jala jiru luka naa dhiqaa jiru jedhee paarlamaa irratti haasa'eera. Dhugumaa Geetaachoo Raddaan amma luka Abiyyi dhiqu hin beekna. Haa ta'u malee waliigaltee jechuun maal jechuudha Abiyyiif kan jedhu irraa dubbachuun barbaachisaadha. Abiyyiif waliigaltee jechuun hiree walqixa ta'e argattee waliin biyya bulchuutu hin ta'in jilbeenfattee fi sagaddee fi harka kennattee horii fi manaa fi qabeenya godhattee barcuma sii kenna akkasii yoo jiraattutu waliigaltee jedhama Abiyyi. Amma kanarraa kanaaf waliigaltee jedhu hunda ni gana Abiyyi. Abiyyii fi waliigalteen jedhamu hin jiru. Amma Abiyyi waliigaltee ganuu kana kan inni eegale waboo irraa ka'uusaa sirriitti yaadachuun nurra jiraata natti fakkaata. Gaafa Asmaraadhaa waraanni bilisummaa Oromoo galuu waliigalteen iccitiidhaan godhame hin ganamanii waraanni bilisummaa Oromoo. Sana booda waliigaltee sana warri dhaqee mallatteesse Lammaa Magarsaa fi Warqinee Gabayyoo isaanis hin ganaman. Waliigaltee Abiyyi mallatteessu hundisaa hin ganamaa jechuudha. Kanuma Oromoo keessaa haa dubbannu kan irratti ilaalaa jira. Maaliif Piriitooriyaan badeera jedhee Abiyyi haasa'e
nundinku jechuudhaaf akkana jechaa jirra. Maaliif jalqabumarraa kaasee Abiyyi waliigaltee yoo siin jedhu si ganuudhaaf akka ta'e barumsa irra jiraata. Kan jalqaba ganame immoo waraana bilisummaa Oromoo ta'uu uummanni Oromoo hin beeka kana. Yoo walumaa yaadachiisuu ta'e malee. Ijoolleen Oromoo jalqabumarraa kaatee eenyummaa Abiyyi hubachuudhaan laga bu'uu gammoojjii itti deebi'uu kan eegalaniif maraatanii yookaan fedhii fi suusii waraanaa godhatanii miti ijoolleen Oromoo. Waraanni bilisummaa Oromoo kan inni laga bu'ee fi waliigaltee Asmaraatti godhame sanatu ganame. Erga sun ganamee booda waraanni bilisummaa Oromoo lagatti deebi'ee jechuudha. Adeemsa keessas huma ganamaa iccitiin fi imaammanni Abiyyis ifatti ba'aa waan dhufee fi humni waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessatti guddachuun isaa waan hin oolle jechuudha. Maaliif jalqabumarraa kaasee kan ganame waraana bilisummaa Oromoodha. Itti aanee uummata Oromoo bal'aatu ganame. Kan ganame tiim Lammaanfaa hin ganame. Lammaa Magarsaa ganameetu har'a biyya Ormaa keessatti rakkata. Uummanni Oromoo Abiyyi waliigaltee waadaa gale hunda isaa ganuudhaaf waadaa sii galaa jechuudha. Kanaaf waliigalteewwan ONLF faana gaggeesse waliigalteewwan baay'ee hunda gana Abiyyi. Pretooriyaanis haaluma wal fakkaatuuni ganamee waraanni kun waraanni lammaffaa akka gaggeeffamu jalqabumarraa ifa ture jechuudha. Sana booda Abiyyi erga Pretooriyaadha irratti mallattoon godhamee boqonnaa fudhachuudhaaf akkuma tette boqonnaa xiqqoo fudhatee maal godhe Abiyyi akkuma tette takkazee zabii karaa lixaa irratti ijaaree karaa kibbaa immoo Tigraay Peace Force moo maal jedheeti ijaare kan amma Getaachoo Raddaan fa'aa ጻድቃን fa'aa harka keessaa qabu jeneraalli tokko eenyu namichi Tigraay Peace Force hoogganadhaan Affaar keessatti lafti Haraa Mareet jedhamu sun Haraa Mareet keessatti kaampii qofuranii fi qawwee gurguddaa kennanii fi jeneraalli tokko irra taa'ee hooggana Tigraay Peace Force jedhamu. Kana hunda lixaanis kibbaanis humna irratti ijaaree jechuudha. Affaar giddugala waraanaa ta'eera waggoota lamaan darbe keessa. Erga Pretooriyaa booda Abiyyi maal godhee naannoo Amaaraa faana waan wal dhabeef maal godhee giddugala leenjii waraanaa godhe naannoo Affaar. Humni farra Shaabiyaa achitti leenji'a, humni farra TPLF achitti leenji'a, humni waraana Itoophiyaa achi keessa taa'a. Kan Tasfaayee hoogganamu kun achi keessa garmaamu Affaariin dirree dachee waraanaa godhan. Amma gaa Affaarirraan eegalee jechuudha dubbiin kun. Already hin beekama akka waraanni kun eegalu jechuudha. Kanaaf Abiyyi jalqabumaa ganuudhaaf Pretooriyaa kana mallatteessee TPLFis haqee ture. Haa ta'u malee yaa'u wanni irraa kaasaniiru terroristii liistii irraa kaasaniiru. Kanarraa kan ka'e waraanni kun gamanumaanuu akka inni eegaluuf deemu beekamaadha jechuudha. Amma gaaffii kan ta'u waraana kaabaa kanaan dura dhume kana keessatti uummata miileenaa oltu dhume. Amma immoo waraana kaabaa yeroo jennu Eertiraatu maqaa jira. Hulaa galaanaa waan jedhamutu jira ittaan. Amma kanaan dura waggaa lamaan darbe kana keessa erga Pretooriyaadhaa booda ajandaan dhiyaate tokko hulaa galaanaa han jedhutu dhufe. Hulaa galaanaa han jedhurraa kan ka'e Eertiraas yoo barbaachisaa ta'e kuffifneetu isaa sirraa kuffifneetu amma Asmaraatti qabannaan jedhu jeneraalonni Itoophiyaa Biraanuu Juulaa dabalatee ifatti haasa'u. Amma faaktoriin Eertiraa lola amma lolli kaabaa kun eegalu keessatti waa'een Eertiraa waan jiruufidha. Amma dubbiin kun isa dhiisnee bira darbuu hin dandeenye. Itti zaataa turaniiru. Sirumaa Tigraay faana lola akka hin dhaqnee fakkaata ture. Torbee lama kana dura waggaa lama keessa wanni haasa'amaa ture waa'ee Eertiraati. Waa'ee hulaa galaanaati.
hulaa galaanaa kana amma Abiy dhiiseera moo maal sitti fakkaata ittaana? Moo qaama hulaa galaanaati amma wanni lollammaa karaa Affaariin Abiy eegale kun? Baay'ee gaariidha. Wanti asitti yaadatamuu qabu tokko Abiyyi